Ayyaanni Irreechaa ayyaana Oromooti. Aadaa Oromooti. Nuti aadaa keenya haa kabajnu kan jennu balleessuuf otoo hin ta'in aadaa keenya dhokate bakkeetti haa baasnuudhaaf. Aadaan keenya aadaa miidhagaadha. Aadaa gaarii qabna yoo jennu kan nuti ofiin himannu duwwaa otoo hin ta'in maaliif aadaadhuma kanayyuu kabajuun kan nu barbaachise? Waan seerri dirqama kabajaa nuun jedhuuf, waan murtiin addaa nurratti murtaa'ee dirqama nu dirqisiisuuf miti. Aadaa keenya miidhagaa sana inni kaan akka inni nuu baru agarsiisuudhaaf. Kan wagga waggaan aadaa keenya kamuu Irreechas haa ta'u maal kan nuti kabajnu malee seerri nurratti kutamee miti. Nurratti muramee miti. Aadaa keenya bakkeetti baasnee yoo kabajnu inni kaan akka nuu baruuf hanga ta'etti miidhagina isaa agarsiisuun barbaachisaadha. Gaarummaa nuti qabna jennee dubbannu sana dhugumaan gaarii goonee agarsiisuun barbaachisaadha. Irreecha duwwaaf otoo hin ta'in kaaduma keenya nuti waltajjiitti baasnee agarsiisnu kamirrattiyyuu. Yoo gaarummaa sana agarsiisnu ta'e kabajuun isaa nutti hafeetu gaariidha. Isatu nuu filatama. Arrayaanni Irreechaa ayyaana Oromoo, ayyaana miidhagaa hanquu wayiituu hin qabne. Kanaan dura sababa adda addaatiin ayyaana Irreechaa kanarratti rakkoon garaagaraa mudatanii jiru. Waan hundi keenya itti qaanfanne, waan hundi keenya itti gaddine, godaannisa hunda keenya keessaayyuu hin banne Irreecha irratti nu mudateera. Seenaan sana yoomiyyuu hin dagatu. Haa ta'uutii garuu bara baraan nuti rakkoo wajjiniin jiraachuu nurra hin jiraatu. Rakkina keenya irraa waan barannu qabna. Rakkinni keenya waan nutti agarsiisu qaba. Kan rakkina wajjiniin waliin bara baraaf jiraatu rakkataa duwwaadha. Nuti immoo warra rakkinaaf fala laachuu danda'u, fala barbaaddachuu danda'u malee warra rakkina waliin bara baraaf boo'aa jiraatu jedheen amanu. Irreechi ayyaana keenya, ayyaana Oromoo miidhagaa erga ta'ee dhugumaan miidhagaa goonee kabajuun nurra jiraata. Godaannisni kanaan dura Irreecha irratti nu mudataa ture haa dhaabbatu, nurraa dhaabbachuu qaba. Eenyu olitti Oromoo miidhe malee eenyuunuu hin miine. Hin nu miidhe otoo hin ta'in warri kaan aadaa itti kolfamu, aadaa itti qaaneffatamu godhanii nu laalan malee nun fayyadne, nuun nu miidhe. Eenyus haa balleessu, eenyus haa tolchu nuun nu miidhe. Wanti taateewwan Irreecha irratti ta'aa turan. Ammaan booda sana seenaa godhuutu nurra jiraata jedheen amana. Seenaa godhuu qaba. Aadaa miidhagaa qabna, aadaa keenya miidhagaa sana waltajjii irratti agarsiisuudha. Isatu nu fayyada. Isatu addunyaa fuulduratti hawwatamaa miidhagaa nu taasisa. Kabajamaa nu taasisa saba kana waan ta'eef. Kanaafuu Irreechi keenya baranaa ummanni keenya karaa adda addaa tokkummaan inni qalbii walii hiruu, yaada walii hiruu, gurra walii hiruu jalqabe kun Irreecha irrattis mul'achuu qaba jennee yaadna. Irreechi kun ayyaanni Irreechaa ayyaana mootummaa miti. Ayyaana uummata kanaati, saba kanaati. Kanaafiyyuu uummanni kun yookiin sabni kun akkaataa aadaa isaatiin ayyaana kana kabajachuu qaba. Sanaaf waan gargaaruu qabu duwwaa gargaara malee kana keessatti qooda fudhatee yookiin abbaa ayyaana kanaa ta'e kabajuun irra hin jiraatu. Yoo kana ta'e aadaa balleessuudha. Aad-maleedha kun mataan isaayyuu. Aadaan wahii kamiiniyyuu wal makachuun irra hin jiraatu. Ayyaana kana akkamitti kabajna nuti? Akkuma gaafa Ximqataa taabonni ba'ee uummanni walitti bahee kabajatu, uummanni amantaa kiristaanaa kabajatu. Akkuma guyyaa gaafa Iidaa maaliis ta'e masgidatti ba'ee, isteediyeemitti ba'ee itti kabajatu. Gargaarsi mootummaan godhuufi akkasumattidha Irreechis kan abbaan seeraa gaafa Ximqataa sana abbaan ayyaana sanaa kan qajeelchu eenyu? Qeesii sana. Abbaan isa jechuudha. Gaafa Iida sanaas waa hunda seera sana guutee kan qajeelchu sheeka sana yookiin imaama sana. Akkuma sana ayyaanni Irreechaa. Bishooftuu irrattis haa ta'u, iddoo adda addaatti kabajamu abbaa qaba. Abbaan aadaa sun jira, abbaan malkaa sun jira. Abbaa malkaa sanatu qajeesha. Eenyuyyuu miti. Abbaa gadaa waan ta'eef, hoogganaa mootummaa waan ta'eef, eenyu waan ta'eef kana godhuu hin danda'u. Aadaatu dirqisiisa. Abbaa malkaa sanatu Irreecha Bishooftuu irrattis haa ta'u, Hora Arsadee irratti, iddoo kaanittis gaggeeffamu abbaa malkaa sanatu gaggeeffata. Kana keessa namni kamiyyuu harka fudhachuu qabaatti itti amana. Itti amanna nuti. Isatu qajeelcha malee eenyuyyuu kana keessa galee qajeelchuun irra hin jiraatu. Inni lammaffaa, iddoon kun iddootti aadaan mul'atu malee calaqqeen kamiyyuu aad-malee ta'an, aadaa kana waliin wal hin qabanne iddoo kanatti akka hin taane gahee guddaa abbootii aadaa kana hoogganan, qajeelchan, abbootii malkaa kanaatu hojjetaa jira. Sanaaf mootummaan akka deeggarsaatti waan deeggaruu qabu deeggaraa jirra. Sana bira darbee ayyaana kana abbummaadhaan kan gaggeeffatu abbaa malkaa kanaati. Aadaan kun irruma caalaa akka miidhagu, akka hin banne, akka hin summoofne godhuudhaaf dirqamni guddaan uummata keenya irra jira. Eenyurrayyuu miti. Abbummaa fudhachuu kan qabu mootummaa miti, uummata kana. Uummata kana. Abbaa malkaa duwwaas miti. Nama hunda, tokkoon tokkoon nama ayyaana kana kabajachuu dhufu hundi abbummaa fudhachuutu irra jiraata. Itti gaafatamummaa fudhachuutu irra jiraata. Dhaamsin ani qabu maali? Anatu achi keessatti miidhaga ayyaanni kun yoo miidhage. Tokkoon tokkoon Oromoota achi keessatti miidhaga. Yoo badeeho, tokkoon tokkoon ana dabalatee hunda keenyatu keessatti gurraacha'a. Aadaa kooti anaaf waan ta'eef. Aadaa hunda keenyaati waan ta'eef. Aadaan keenya akka gurraacha'u hin barbaannu, hawwii akkasii hin qabu. Aadaa miidhagaa erga qabaanne kan miidhagsuu qabu nuti, unu. Nama miti kan nu miidhagsu. Seena haa goonu kan jennu waan addaa hojjennee miti, walii gallee. Qalbii walii laachuu jalqabne amma. Laphee walii laachuu jalqabne. Gurra walii laachuu jalqabne. Walii laanne dhugumaan warra wal dhageenye, dhugumaan warra waliin mari'anne, waan waliin mari'annee waadaa walii galle hojjennee waliin itoo hin ta'in kaanillee warra agarsiisuu dandeenyu godhuudhaaf barana Irreechi keenya irree keenya, Irreechi keenya tokkummaa keenya, Irreechi keenya mallattoo keenya jenneetu nagaan Irreecha keenya kana, dhugumaan Irreechi keenya irree keenya. Iddootti irree keenya, iddootti tokkummaa keenya agarsiisnu, iddootti miidhagina keenya agarsiisnu goonee haa kabajnuudha. Yoo isa goone faayidaa lama sadii guddaa arganna. Uummata bal'aa Oromootiifis aadaan akkasii kun babal'achuu qaba. Bakka aadaaf seenaatti aadaaf seenaa agarsiisuu, bakka misoomaatti misooma agarsiisuu, bakka yaadni garaa garaatti burqee immoo yaadaan wal falman yaadaan falmuu danda'uu. Burqaan Irreechaa nagaadha. Tokkummaadha. Waaqa galateeffachuudha. Kun immoo aadaa guddaa ta'uusaa Oromootaaf duwwaa osoo hin ta'in sabaaf sablammii biyya keenya jiraatan hundaaf ergaa guddaa dabarsee jira. Akka abdii kootti gara fuulduraa sabaaf sablammiin aadaa kana ilaaluudhaaf, aadaa kanarraa qooddachuuf, barachuuf dhufanii nu wajjin kabaju. Aadaan kun nagaadhaan dhumuunsaa baramaa gaafa deemu abbaa aadaa sanaaf duwwaa osoo hin ta'in namoonni baay'ee ayyaana akkasiirraa barachaa, qooddachaa akka deemaniif carraa waan uumuuf namoota biyya keenyaaf duwwaa osoo hin ta'in namoonni biyya alaas, namoonni lakkoofsi isaanii baay'ee guddaa ta'e al tokko ba'anii ayyaana kabajan kan ilaaluu fedhii qabu. Ayyaana kanas kana booddees ayyaana kabajnu irratti ayyaanni keenya aadaa keenya, seenaa keenya, eenyummaa keenya, Oromummaa keenya addunyaaf kan beeksisu, karaa nagaatiin jalqabnee karaa nagaatiin kan dhumatu akka ta'uuf amala wal dhaggeeffachuu kunis babal'atee guddachuu qaba. Dargaggummaan jeequu duwwaa miti, dargaggummaan misoomaa, misooma fiduudha, dargaggummaan moo'uudha, dargaggummaan caaluudha, dargaggummaan qaramuudha. Kun immoo tooftaa ofii qabaatee deemuu akka danda'uuf wal dhaggeeffachuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef, aadama keenya waan ta'eef, ayyaanni keenya amaluma kanaan, haaluma kanaan gara fuulduraas bifa gaarii ta'een akka kabajamu abdii guddaa qabna. Galatoomaa.